Hawa jira ni gartanii miti isin hundira dhiisuu diddanii guutuun keessan hundi haga nama guddaa fi xiqqaan dhufee jira mataa isin ho'isu jiranii miti. Maaltu mataa si ho'usa qoy? Dhaggeeffadhu yoo mana Abrahaam dura taa'ee haga namni guutuun gad ba'u eeggadhee haga Abrahaamis atis gad baatu achi dhayxaami haga haga bal'oo faa guutti gabban nama guutuu eeggadheetini shaara dhaabbadhee itti araba itti dirmachiisa. Eenyutti? San booda immoo hundi keessanuu ni dhaga'u. Eenyutti? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya gaarra kunoo Abrahaamtu na erge. Har'a gaa Abrahaam biiftuu gorsii biiftuun shororkaan ajaa'ibaattu irra dhufe. Biiftuun gaa kunoo jaarsi sii mul'atee jira gaa biiftuu tana intala Oromooti. Gorsi yaaboo miyyoo tun hidhaadha hidhaadha hidhaan maltu dhalaadha miyyoon tun egaa hin hiinutiti. Jaarsi sii hoggaa shan hoggaa hoggaa ja'a kenni jitu hoggaa ja'a ja'a hoggaa ja'a dura dhiisee biraa deeme. Kunoo gaa har'a mul'atee jira. Har'a gaa inni kun jaartii tiyya waraqaa ittiin qabaa jee dhufe. Ibraahimitti dhufe Ibraahim miyyoo tana hin hiinu gorsi naan jeen na ergi gaa. Biiftu akkam jettati? Akkam baanta? Anmi ati amma yeroo jaarsi kan kee mul'atee bahee dhufee waraqaa itti qaba jee Abrahaam manatti dhaqee Abrahaamii wajjin haasan kana Abrahaam immoo jaarsi na hidhaa yoo isin sirra dhaabbatu baate hidhadheetin jaartii tiyya nan galfadhaa jee. Yaa keessan hin beeku jaartii jaartidha hin beeku Abrahaam wanti isaan mala baasan naatu beekaami waraqaa itti kananii akka isiin biiftuun na jalaa haftu jee Abrahaam. Beekaa waraqaa bakka biraatiin mootummaa biraatiin baasanii fidan malee an mucuma sanuu takkumaatu argee hin beeku. Waraqaa mootummaa ni baati waraqaan Ni yoo baati ati maal hin niqaa baane niqaa maallaqaa harka mi? qabaatin Maali laala maallaqa maallaqaa taanan ni baati wanni maallaqaa takka abbaa fedheef maallaqaa ni mati baati. kun maallaqaa hin dalagamu waraqaan akka niqaa keetiin deemti malee suuraateetu irratti irraa bara waraqaan. Baree suuraa tiyya suuraa tiyya miidiyaa irratti hin mul'adhu an sanuma irraa wanta irraa kaafataniiti achirra godhanii suuraa inni ni qabaa miira irra maxxansanii akkas Laa godhanii waraqaan tante nikaan kake maqaa maqaa keeti hanga abbaa keeti haadha tante hanga abbaa ishitti dhumatti qabdi jarre waraqaan. Bari qabaatus fedhus haa qabaatu namni Isaan ni beekani haadha teeti abbaa ni kake. beeka namni na beeku hin jiru miliyoonaa mi namni sana na keessa wayi Abrahaam bichaa na beeka na Laa beeka mucaan na amma si beeka fuudhe kun warreessati nikaa sirraa qaba hoggaa ja'a duraa kun. Bar hin beekuun hin beekudha. Wanni na qorattanii Abrahaam osoo inni sitti ergee qoradhu jeef hin jirtu. Ani Laa hin hin beeku. beekudha muti inni qabaa waraqaa kun addisii tana akka fidee bara Abrahaamitti kenneera. Bar fedhu haa kannu jibbus haa dhiisu. Namni sin ati hin beeku jettu eessaa waraqaa fidee lafaa ka'ee ma jaartii tiyya jee qubaaf dhahatee Abrahaam bira dhufa katti. Bar naatu beekaami. Abrahaam isa malee isaa naaf beekaami. Akkuma biiftuun na jalaa haftu jechaafi mootummaa yookaan abbaa qaadii bira dhaqee waraqaa san waqqaatee maallaqaan akkasi fidan jechuudha. Dheengadda immoo na bira dhufa jeetiin beellamadhee isa eegu jira amma immoo wanni inni fide mucaa san natti fidee dhufa san dhagee maqaa isaatuu hin beeku jechuudha. Isa dhiisii maqaa isaatuu hin beeku nama maqaa beekan jaarsa kiyya jettee himatta. Yoo maqaa isaa hin Ati san beekne beektu ati? hin beeku isa. Maquma isaatu hin beektu? Maquma isaatu dhageetuu hin beeku dheengadda illee Abrahaam hin gaafana hin beekuun hin beeku khalaas. Warra Har'a booda ajaa'iba. Tokkoon keessan isa mucaa ni beekte jaarsa keetii jettanii natti hin dhufina. Namni biraati ammoo akkaa keetii kanatti namni biraati akka mana kiyya hin dhufne. Tanuma An isin amma gaafadha. Abrahaamtu na erge malee gorsi miyyoo tana gorsi yaaboo akkana akkanaati miyyoo tun Akka jaarti biiftuun nan namaati akkana jaalannee jala bar. haftu. Amma waa takka si gaafadha biinii keenya. Eh? Akka biiftuun nan jaalannee je'ee gorsi siin je'e moo akkam je'ee si si ergime? Biiftuun tun jaarsi an jaarsi kiyya an jaartii tiyya argadhe jeeti jaarsa kan kee itti dhaqee waraqaa itti kannee miyyoo tun yoo si jalaa dhaabbatuu baate Nan hidheetini mootummaati fideen hidheetin jaartii tiyya mana galfadhaa karaa seeratiin yoo isin tolaan didde seeranin galfadhaa juu jira mucaan. Saniifuu akka Abrahaam immoo akka hin hiine biiftuu teenya gorsiitii biiftuu san Amroon Yaa akhi galchi dhaggeeffadhu si gorsi jira. naan jeen na ergan. Ani nama biyyaatis ni jira keessa nama meeqa jira hojii jiru Akka jaartii mucaa Isaan kaanii hin moo taane akka Abrahaam? laa akka jaartii mucaa kaan hin taane laakiin ammoo namni yoo inni nama beeku qabaate taate haa as baafatu. San booda immoo san booda wal fahamna khalaas. Wanti gartee shirummaan namatti deemanii biftuu waa takka nama hin qabdu akka feene goonaa waraqaa itti baafannee akka feene goonaa hidhamus hin dandeessu wanti jedhan takka inuma na biratti hin jirtu jechuudha. An ammas jaalatanis jibbanis nama Abraahim dhiisuu miti an. Abbaa fedhe natti haa fidanii. Mucaa sanii miti abbaa mucaa saniitu haa fidanii an. Ammallee Abrahaam hin dhiisu. Abrahaam hin dhiisu otoo jaarsa kee waraqaa qabatee dhufuu Abrahaam hin dhiisu jechuun maal jechuudha kun? Bar haa qabatee dhufuun jee bara. Bara Abrahaam abbaa ilmaaniti. Ilmaan dhiisi abbaa ilmaan kudhaniitu haa ta'u. Maal Namni namni dhaggeeffa namni tokko nama jaalate heeruma moo nama hin jaalatin heeruma. Namuma jaalate san abbaa ilmaan meeqa lata dullacha akka deemullee taatu sanuma heeruma malee shabaaba san gartee kan amma ol ka'u jaalala hoo qabaatu baate hin heerumtu san. Dirqamni sanumaa bara. Laala amma gaa ati biiftu teenya yaa ati intala Oromooti obboleetti teenyasi. Shororkaa sirra deemtu kana akkamtu ofirratti oofta shororkaa Sanii kana miti. karaa nagaatiin yoo Hoggatuun deemte narraa ofirraa baatu taane fixxu taatu. hoggatuun narraa baatu yoo anumarraa dhiifte yoo dubbuma tanaa yoo dhiisoo. Bar siittu hin dhiifne yoo ati dhiifte namni dhiisa yoo ati dhiifte. Dhiiseetu hin jira dubbii tamiin kaasu jira namaan tan. Ati yoo Abrahaam dhiifte dhiifamte dubbiin. Abrahaam nama dhiisuu miti ree akkamittiin dhiisuu fedha isaa. Tanaafuu kaa amma nu Abrahaamii miti jaarsa kee ifa mul'ateti jaarsa kee kana akkaataa inni furmaata inni seera karaa seera sirriitti fideetiin jaartii tiyya nin fudhadhaa nin galfadhaa jaartii tiyya jeejuu jira amma ati hidhaa hidhamurra karaa dhugaatiin jaarsuma kee kana Mootummaan akka nama hidhu hin jiru. Warra akkasii qabaara akka abbaa fedhe qaba mootummaan. Waraqaa sunis ragaa itti qabdi. Yoo ragaa san baasii ragaa waraqaa sanii baasii. Yoo ragaa itti qabaatee waraqaa nama basmaa firmaa godhe santu ragaa itti baara. Ayyo yaara haa basmaa na godhani kalaas waan hin godhin takka maaltu fideewu. Ati ammaa tan na gorsu dhufteemi kalaas akkuma gorsu na gorsi malee akka balloo mana kiyya kana namni tuffatee jira maaliif hootte balloon asi dhufee na arrabsee xulla godhe oggaa. An barsiin hin lallee aramman. Yaani warreen chaanala qabu kun guutuu yoo dhufee asin na arrabsaa ture anintu maal inni madda duuba. Namni Bara na koo amma tuffatee sin arrabsine ani ammoo garuu bakka waraqaa si qabu san warreen firmaa godhee fi achitti basmaa godhe santu ragaadha. Namni sun yoo jala dhufee fi jaarsaan kee kana ragaa ba'e ati nama hidhamta. Namni nama hidhu tokko illee hin jiru waan ragaa hin qabne jecha. Akkam jaarsa kee ta'e Akkatti akkatti basmaa godhu sanillee maallaqa yoo ka cufan taate uummanni basmaa sun yoo kan hiisu taate malee wannumti naan itti hidhamu tokko illee hin jiru jeetin abdii qaba jechuudha. Ati amma jalaa naaf jechuu Abiraam jala. Akkamittiin jalaa hafa jeessa jalaa. Laa biiftuu teenya waa tokko si himati. Abiraam kana yoo jalaa hafte shororkaatuun guutuun si jalaa dhaabbatti. Isa kana dhiisuu hin dandeessu. Yaa akhi atis durillee kara kiyya amma kara isaa kara Abiraam bitamtee jirtaa mire ilmi namaa tokko kan jirjiiramne hin jiru jirjiiramtee Ani amma jirta. duris bar Yaani nama amma ijoollee tanaan ijoollee beekatu taane sitti wajjin dhaggeeffatu saahibattee sitti haati isa argisiisa. gaafa nanatti malee ani La waan an kana amma irratti beekatu dirqama mana kiyya nan kana arsinaqe malee nuti ati walitti aara qabna jechuudha. Garuu osoo sila Abrahaam kadhisi taate kophaa mana kiyya kanaa ol sin naqu sababa saahiba Abrahaam taate jechaan mana kanaa ol si seesse jechuudha. Eeywa namni saahiba Abrahaam nama akka Abrahaam natti fakkaata. Sanumaaf ol si naqe malee sila oluu sin seessisuu ture mana kanattuu. Biiftuu teenya yaaboo taa'i taa'i yaaboo waan namni si gorsa namaa kana fudhadhu gorsa kana namaa kana hin diddiniiti gorsa namaa kana fudhadhu biiftuu dubbii gorsa namaa kana hin diddin tiyya malee teessan ta namaa naan taatu taatu Gorsa namaa jettan. maaltu godhe gorsuma namaatiif fadhisa gorsa namaa tokko hin dhabu yoo. Namni yoo gorsa namaa fudhanne akkamtu akkam addunyaa kanarra deema oole yoo jecha namaa fudhanne kaayyoo hin qabaanne yoo kaayyoo ta namaa ta tantee malee tiyya ta namaan dalagdu yoo jette akkamitti jiraachaa oole nama namaa wajjiinu. Laa bar dubbuma namaa tanaan mataa na dhukkubse yokko kuun dhufee akkana jee kuun dhufee akkas jee mataan kunuu nama dhukkubaree maali namni nama odeeffataa ooluu as dhufee akkami biiftu maal irra jirta maal akkami guutuu yoo dhufee akkasuma siin jee ati maaltu si hafe jechuudha. Amma bar biiftu wanni kun daruuriidha waan kan of jalaa hambisi. Akka gocha amma sirri deemaa kana jala si jala sirri deemu kana of jalaa hambisi bar. Akkamitti of jalaa hambifta? Gochi takka kana jala jiru hin jiru. Abbaa fedhe hoo Shororkaan amma sirra deemu jirtu kan hoo Abrahaam kana yoo dhiifte sirra dhaabbata amma jaarsaan kee kan nagaa si dhufe kana nagaan galfattee Isaan amma nagaa wajji isaan jiraachuu amma qabdi malee. jaarsatti jala bitee miire anis kalaas. Eenyu si bite? Abrahaam waan na bite malee kan biraa tokko kanatti bitee hin jiru. Abrahaam maaltu quba qaba mucaan deemaa itti dhufe malee. Tokko ka deemaa itti dhufe hin jiru. Mucattii viidiyoo hojii dalaganii ture viidiyoo takka. Kan inni hojii dalagan. Eessatti hojii dalagan? Isaamaa beekan bakka itti dalagan illee hin beekan. Abrahaam bar viidiyoo namaa takka irratti maallaqa namaa fuudhee mucaa sirriitti wal arganii Abrahaam dhaqee mucaa san qabee irraa fuudhee akkasitti miyyoo san lijuu boo biiftuu san akkamitti jaartitii yaasatti yeessan sanirratti wal baranii achi deemaa waraqaa qabatee itti dhufee bar malee Abrahaam kadhatee barbaadee hin finne. Haga tana duraa dubii yoo akkas taate bar namni jaartii fi guyyaa tokko yoo keessa jiraate irraa jalaa. Mucaan uf jibbitee uf jibbisiistee asii aaran asii si biraa deemee baqatee kunoo kara adan turee adan irraa dhufee asii faraqaa sanii waraqaa shororkamummaa kanaa wanni miidiyaa irratti of argee argee viidiyoo teessan san irraa Abrahaam bira dhufee bar. Bar fedhullee haa reefuu fedhullee haa dhiisu. Fedhuu lakki Abrahaamaa tokkos godhe malee mucaa nama hin beekne gartee nuti ammoo warra gandaatii miti tires hin beeku sanis bakka inni ta'e hin beeka yaani kan inni mana kiyya dhufallee hin qoranne jechuudha hin gaafanne. Eenyu amma har'a moo? Eeywa. Akkamitti hin barin? Duraan hin beektu Hin mucaa? beeku duraan maal irraa baadha? Nan beeka jee dhufe jaartii jee namni qoma dhalatee sitti dhufe akkamitti hin beekuun akkamitti dirqama Jaartii turte? isaa yoo taate gaa seeraan na gaafatu waan inni irraa qabu kalaas jaartii isaa yoo taate namni nama ilmoo irraa qabu jaartii ofiiti jee eeggata malee nama ilmoo irraa qabne jaartii ofiiti jee hin eeggatu. Kalaas Namni dhumatee. ilmoo bichaadha jaartii irraa qaba jaartiin tun. Waraqaan maali? Waraqaan deddeemtu ni kaa maali? Waraqarra jira. Ni kaa waraqarra jira. Biyya tana bar waraqaa ni kaa waraqaa malee hin ta'u bar biyya tanatti. La wanni kana jamaa takka illee hin jirtu. Yaa biiftuu gaa amma ati gorsa namaan dhageessu. Miyyoo ati gorsa namaan dhageessu gorsa namaa fudhadhu. Waan namni siin jiru fudhadhu. Tiyya malee jirtam. Isa ati namaa miti biyyoo ati namaa miti. Maali hoo si ilaala nama Oromoo intala Oromoo fakkaata dubbii namaa fudhadhu ati. Ilma namaa takka waan fudhadhu maali ilmi namaa maal namaa godha si gorsus si dhiisus waa takka si hin godhu jechuudha. Homaa takka si hin Ilmi godhani. namaa deemee tubse haasoo malee maal si godhe maal irraan irraa wanta godhadhaa hoo. Tiyya ati tantee malee waan dhageessu kalaas. Ayyo ati iyyuu bar fudhadha sammuu tiyyaan kara sammuu Sammuu tiyya tante yoo deemte sammuu tante tana gaa of gorsi of gorsi Haruma gaa. sammuun tiyya dhaabbadhu Shororkaa kana fara jala hambisi gaa. Akkamitti hambisa kan godhatan hambisa Ii, shororkaa. Abrahaam dhiisitti san booda walitti deebitan jaarsaan kee kana karaa nagaatiin deebi'uu jaarsaan kee kanatti filata. Yoo Abrahaam hafte jaarsaan kee kana si jaalannee jira. Har'a hoggaa dhufee jaarsi tiyya jee hedduu nu gammachiise. Haa ta'u bara ammallee bara hoo inni taa'ellee ittiin fuudhaa barta fedhetanii Eenyutti? jalaa fideetanii Kakaa jaartii ijana deddeemsana isittin fuudha. Ta inni barbaadu. Egaa jaarsa keeti egaa jaarsummaa kee odoo beektuu hin falmiin gaa. Laa jaarsi kiyya hin jennee bar ka dhufe kanan jee jaarsi kiyyaa jaarsi kiyyaa miti kun. Waan jaarsi kiyya. Keefitti ree itti fuudha jechuu dandeessa ree. Laakiin gaa egaa yoo talalaa fedhu ta'a talalaaf deemaa miira itti fuudha ree waa keessa laallattu ta fedhe itti fidee. Hoy ajaa'iba abruma ajaa'ibaati tabaranaa tun abruma ajaa'ibaatu deemu jira. Tanamaan dhage tanamaan fudhattu tiyya malee jujjetti yoo namni sitti dhufellee itti fuudhaa maal itti fuudhuu maaltu fidee egaa efa jaarsa kan kee ta'e egaa fudhatteetuma kanaa nagaan seerumaan egaa jamaqaa jaarsummaa san walitti galuu qabdan malee hin fudhadhuu jechuu hin dandeessu bar. Maalman danda'a? Amma danda'amu barku. Amma ati mee akkamitti mee akkam goona yoo karaa kana akkamitti karaa kana yoo deemte si baasama karaa kun si baasama filadhuu mee walii lama. Kun karaa karaa lubbuun tiyya na feetetti hin deemtu na baasa jechuudha. Karaa lubbuu Karaa haa namni na karaa namni na himu naan baasu. Maal fa'aa Amma karaa namni si baasuudhaaf karaa amma ati deemtu kun karaa akkam deemu jirta mee Karuma naa himi. sirrii karaa daba hin qabne gartee. Karaa kam deemu jirta mee naa himi. Karuma sirriitiin deemu jira namni karaa dabatti ittiin deemu namni ija qabu tokko jechuudha. Ija tana qabaameenis karaan taane ittiin deemu karuma sirriitiin Bar deemu ijaa jira. ijaa bichaa hin deeman yaa sammuun deeman. Gorsa namaa waan fudhanne akkamitti deemta beektuu teenyu yaa. Bari fudhadhu hundi gorsa namaati maali hundi gorsa gorsa na fixe. Karaa ati deemtu kana yoo karaa namaa biraa deemte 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 moo karaa biraa Abrahaam jiru Abrahaam karuma amma Abrahaam jaaladhaa itti oofu jirtu kana deemu jirta mee ati yaadni. Kalaas kanatti lafaree karuma Abrahaam jaaladhu maal ta'e. Haa ati kan taa'e immoo taa'e biin isin kadhadha. Atini kun xilaata guddaadha beekatii kun. Na ammoo naatu xilaata siif xilaatan. Waay naaf xilaata. Siittu xilaata gaafsan asiittu shororkaa guddoo sana naqe gaafa ummata shiftaa ooftota wajjin naqxanii kanarraa na Amma qabdanii na saayiba ooftanii Abrahaam gaafsan saayiba nageessan. Abrahaam taate jirtaa Ee saayiba Abrahaam ammallee Abrahaam boruus Abrahaam saayiba Abrahaam. Abrahaam dhaqe takka wardaatti galisan gartee iftu galii jiin akkasitti ilmoon garaatis akkas yaadde jirti itti dhaqe jiin. Ilmoo garaa tam Sanbooda immoo ati amma Abrahaam kan ilmoo garaa Abrahaam Abrahaam Sanbooda ilmoo garaa dhaggeeffadhu gaa Abrahaam sanbooda dubbataa jirta. yoo ati immoo kaddu taate siif Abrahaam illee hidhaa hin galchu ta'a. Kalaas kilmaan tiitana kattana booda. Aboo hidhaa maal nu galchita hidhaa sii galu deema malee nuti galuudha hidhaa itti dhaloonnu yaa buleetii amma karaa dhugaa sii himaa miti. Biiftu ati gochi ati jettu kun hin danda'amu karaa ati deemu jettu kun hin danda'amu hin dandeessus. Kalaas kee kalaas dubbiin itti hin dheeressini ni ga'a kalaas maaluma dhufanii mana Huluma tanaa eessa gana kalaas hulaa qollofadheetiin akka nama tokko duraan banne. Hulaa qollofadhu hanga feete Kalaas ni qollofadhu. deeman karaa Yookaan maal ati mataa hanga ati isaa dhiiftutti namni sitti hin dhufu yoo ati dhiifte namni karaa nagaa yoo nagaa si dubbisee si bira kuta malee. Mataan na wajjira ani gartanii miti hundira dhiisuu didanii guutuun keessan hundi haga nama guddaa fi xiqqaan dhufee jira mataa isin na uwwisu jiranii. Maaltu mataa si oowwisa qoy? Dhaggeeffadhu yoo mana Abrahaam dura taa'ee haga namni guutuun gabba'u eeggadhee haga Abrahaamis atis gabbaatu achi dhayxaami haga haga bal'oo faa guutti gabban nama guutuu eeggadheetini shaara dhaabbadhee itti araba itti dirmachiisa. Eenyutti? San booda immoo hundi keessanuu hin dhagahu. Eenyutti iyyiti? Abrahaamitti hin ba'a. Hoggeen ichi gabban isaatti gabbee uur itti jaa karaa shaara dhaabbadhee. Nama walitti oofuudhaaf bar nama wal fichisiisu jechuudha harkan jechuudha. Kanaaf mataan na weeree maali guutuu dhuftanii maali? Isin mataa uwwa'u seera nuu moti. Isin maali maal jidduu ta'e isin galchee anaa meeqa jaaladha. Ati jaalala dhiira biraa dhabde jaarsa namaa abbaa ilmaanii jaalata. Kalaas isin hin dakalu naa beeka moo isintu beeka? Keef nun dakalle nuti ilma Oromooti. Isin hin galchu. Karaa karuma sirriitiin deemne malee karaa asii daba deemne kan hin ta'u warra karaa dhugaa yoo deemte Abrahaam dhiiftee yoo dardara shabaaba dhabde shabaabni guutudha. Yaa wanan beekaami guutuun namaa akkan na gorsaa deemu kun gartee hunda isaanii naa beekaami tama ofiitiif keessa baatu na dhufa malee ta Abrahaam hin dhufu jechuudha. Namuu Tawfiiti namni bari yaani namni namni dhalaan dhaggeeffadhu dhalaan akkatti nama ofiin jaalattu hin jirtu. Mucoon tun sammuu qabdi maal jedhaniiti hundi isaanii nama jaalachuuf deemu jiru guutuun as deemu kun guutuun namni guddaa fi xiqqallee ni beeka jechuudha. Yeroo deddeebitee waa meeqa Abrahaam maal ja'a ooltan hin qabdan. Abrahaam maali? Sii bari yoo ati dhiifte laala yaa amma karaa gabaabaa isa kana yoo dhiifte karaa dhugaati karaa shabaabni guute tara amma nu jaarsan kee waraqaatti qabu sitti dhufe karuma kana dhugaa karaa kana dhugaa deebitee isa kana yoo dhiifte irra gabaaba malee Shororkaa mataaf dhukkubsuu kana sitti mataaf dhukkubsa malee namni mataaf dhukkubsaa hin jiru. Ati amma